Ashama yooyyaa akkam ooltan daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo magaalaa gudditti Minisoota Seen Pool irraa odeeffannoo sa'aatii kanaa isin biraan ga'uu fi dhufnee jirra. Odeeffannoo keenya kaarraa gaggabaabsaa isin biraan deemna. Isin biraan gahuu deemna. Maal jennaan ganama odeeffannoo bal'aa waan isin dhiyeessineef ka sa'aatii kanaa kaammaan tana qabannee dhiyaanna immoo matoota duree fi odeeffannoo xiinxalaa ka sa'aatii kana isin biraan genne. Galgala immoo bal'inaa isaatii fi walittuu deebi'uu deemnaa odeeffannoo isinittuu himaa dhufnu keessa dhimma Jawaar Mohammadiitii fi hidhamtoota siyaasaa Oromoo ka hidhamanii mani murtii federaalii borii laaluu fi beellama qaba bakki dhimmi hidhamtootaa kun itti ilaalamu mana murtii federaalii ka kutaa bulchiinsa Finfinnee Lidata argamu keessattuu akka ta'e ka beekamu. Jawaar Mohammadiitii fi Baqqalaa Garbaa akkasumas hidhamtoonni siyaasaa galma Jawaar Mohammad jalatti himataman 24 keessattuu Jawaar Baqqalaa Hamzaa Booranaatii fi Shamsaddiin Tahaa warri mana hidhaa Qilixoo jiranii yeroo ammaan tana haalli nageenyaa ka Itoophiyaa keessa deemaa jiru. Waraansi naannoo Tigraahii waliin wal qabatee nagaa warraatii fi sodaachisaa waan ta'eef yoo isaan irratti miidhaan dhaqqabee biyya kana rakkoo keessa galchuu waan hin barbaannee fi mani murtii kun jijjiiramanii bakka mana hidhaa Qilixoo ka magaalaa Qaallittiitti argamu birattuu akka dhaddachi yeroo fi nu dhaabbatu jedhanii gaafii gaafatanii turanii dhaddachi borii dhimma Jawaar Mohammadiitii fi hidhamtoota siyaasaa laaluu kun kanallee dhimma kanallee murteessuu akka inni deemuu kadhagame manni murtii kun Jawaar Mohammad fa gaafii isaanii gaafatee fi bakka dhimmi warra itti ilaalamu kana geeddaruu deemamoo hin geeddarulleen bora baratama achiin boodattuu gaafileen dhimma hidhamtoota siyaasaa kunini mirga wabiitii fi wantoota biraalleen ka gaafatamu tahuu akka dandayu hidhamtoonni siyaasaa kunini abukaatowwan isaanii ka beeksisaa jiranii. Hidhamtoonni siyaasaa abukaatowwan isaanii keessattuu jechuun yeroo ammaan tana obbo Lidetuu Ayyaalootii fi akkasumas namni biraa Iskindir Injiinar Yiliqaal Geetinnetilleen waan gadhiifamee jiruu fi hidhamtoonni siyaasaa Oromoo Jawaar Mohammadiif illeen carraan gadhiifamuu danda'uu ni jira jedhameeti abdatamaa jiru. Karaa gariitiin ammoo Abiy Ahmed jechuun diinummaa guddaa Oromoo irraa waan qabuu fi hidhamtoota siyaasaa kana gadillee hin dhiisullee sodaan jettullee hin jira. Akkuma daafuu oolmayii mana murtii kaborii maal fakkaataa jennee ilaallee odeeffannoo isin biraan gahuu deemna. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoo keenya ka isin biraan gennu ka sa'aatii kana keessa Benishangul Gumuzii fi mootummaa Amaaraa jidduutti walitti bu'iinsi dhalachuu deema. Walitti bu'iinsi yaadaa kun sadarkaa hamaa dhaqqabee jira. Ejjannoo mootummaan Amaaraa yoo mootummaan federaalii jecha saba Amaaraa ka Benishangul Gumuzii keessa hin dhaabne tarkaanfii fudhadhaa jiru kan bulchiinsi Benishangul ilaalcha sirna durii of keessaa qaba. Sirna federeeshinii humnaan diiguun naannoo mirga ofiitiin of bulchuu dandeettu keessatti naannoon biraa tarkaanfii fudhadhaa jedhee dhaadachuun fudhatamaa hin qabu jechuudhaani bulchiinsi naannoo Amaaraa sodaachisuu fi uummata Benishangul roorrisuu barbaada kun dhaabbachuu qaba. Uummati Benishangul Gumuzii keessa jiraatanii sabaa fi sablammiileen wal kabajanii wal jaalatanii sodaa gara Amaaraa ka irra dhuftu kana dibbee kijiba ka waraana warri rukutu kana gurra cufatanii akka hojjechuu qabanii humna nageenya naannoo kana wajjin ta'anii akka rakkoolee naannoo isaanii furatanii gaafatanii jiranii Benishangul biltsiginnaan ibsa gosa kanaati kabaase mee odeeffannoo Benishangul kanaan durattu maalti tahee ka jedhu naannoon Amaaraa naannoo Benishangulitiin naannoo of bulchuu hin dandeenye naannoo jechuun uummati Benishangul Gumuzii achi keessa jiru qarooma hin qabne uummata boodattafa aadaa hojii dadhabaa qabu. Ummata akkasii kanattu ummata qaroomis barsiisee Amaaraa fixaa jira, Agoo fixaa jira. Kanammoo yoo mootummaan federaalii hin dhaabne obsuu hin dandeenyu nuummaanu tarkaanfii seennee fudhannee waan kan dhaabsisu deemnaa jedhaniiti ka dubbatanii haa ta'uutii malee Benishangul ibsa gos kana baasee jira. Ilaalchi jechuun federeeshinii tokko irratti miseensi federeeshinii biraa duula banuu kun
adeemsa sirna federeeshinii diiguu fi warri waan kana ammaan tana golga biltsiginna jalatti dhokate kunini warra dharraatota sirna durii jechuun sirna nafxanyaa jechuu fedhaniiti akkasii jedhanitti ibsanii ibsa Benishaangul baase kana mootummaan naannoo Amaaraa balaaleffatee jira. Akka mootummaan naannoo Amaaraattuu jedhe dirqamni miseensi federeeshinii tokko jiraachuu fi lammiilee achi keessa jiraatan wabii warra mirgi isaanii eeguu qabanii naannoon Benishaangulii kunini waa'ee mirgi lammiilee isaa kabachiisuu dhiisee nu balaaleffachuuf ibsi baasa. Yoo naannoon tokkini yookaan biitii tokkini seera naannoo, seera biyyaalessaaf, seera addunyaa guuttee mirga lammiilee eegsisuu hin dandeenye biitii biraa dhimmisii keessa seenuu akka dandeettu tokkollee dubbatanii jiranii. Kanaafuu Benishaangul yeroo ammaan tana rakkoo jirtuu furachuu dhiiste warri jechuun rakkoo jiru furra jedhee yaada dhiyeessu warri kanaan jechuun dharraatota sirna durii nuun jedhanii nu arrabsanii kun jechuun bulchiinsi naannoo Benishaangul waan kan keessa akka harka qabu garsiisa. Tarkaanfii fudhachuu fi karoorfaneera dubattuu hin deebinu jedhe maas miidiyaan Amaaraa akkasitti ibsi baasee jira. Kanaan durattuu kalee odeeffannoo bayaa tureeni warri Benishaangul keessa jiranii kabiltsiginna tarkaanfiin gosa naannoo Tigraay nurrattuu haa fudhatamuu jedhan jechuudhani miidiyaan Itoophiyaa odeeffannoo baasaa ture. Odeeffannoon tarkaanfiin gosa juntaa wayyaan irratti fudhatame Benishaangul irratti haa fudhatamu ka jedhu kunini tarkaanfiin kunini soba ibsa biltsiginnaan naannoo Benishaanguliitiin baase wal dhaba. Kalammaffaa ammoo odeeffannoo sun qofa odoo hin taane wanni dubbatamaa ture. Kabiraa jechuun biltsiginnaa Benishaangulii kana ibsisaanii miidiyaan Abisiiniyaa yookaan miidiyaan mootummaa Abiy Ahmed cuftunuu qabatee deeme. Qabachuu deemuu qofa osoo hin taane miidiyaaleen garii Abiy Ahmed Benishaangul irratti tarkaanfiin akka fudhatamu ajaja kennee jira. Ajaja Abiy Ahmed Benishaangul irratti tarkaanfii waraana gosa naannoo Tigraay irratti Hiwaat irratti fudhatame akka naannoo saraatu fudhatame jedhamee ibsi kennamee jira. Amma mootummaa federaalillee ibsi akkasii akka hin kennamne warri Benishaangulilleen tarkaanfiin nurrattuu fudhatamuu qaba ka jedhan sulleen odeeffannoo kijibaa akka fakkaatu maal jennaan ibsi mootummaan Benishaangulii Gumuzii baase waan kallachuu hin deeggaru ni balaaleffata. Odeeffannoo keenya karaa biraa kaaseen biraan gayuu deemnuun naannoon Tigraay lafa Amaarii qabachuu barbaaddu akka hin deeggarre dubbatanii jiranii. Bulchiinsi naannoo Tigraay Haaraawni torbaan kan keessa hojii jalqabe Walqaayit Tsegede Raayyaa fi akkasumas naannoleen Amaarii gaafate seetit humaraan kun hundinuu Tigraay jalattu ta'anii buluu itti fufanii lafti Amaaraa deebi'u hin jiru, lafti kenninuu hin jiru jedhanii akkasittuu dubbatanii jiranii. Karaa biraatiin ammoo warri Amaaraa lafa qabanne gadi hin dhiisnu humnaan qabanne humnumaan hojiirra oolfannaa jedhanii jiranii. Warri naannoo Tigraay bulchu kunini akka jedhanitti warri Amaaraa lafa qabate kan irratti hoggansa garii muudanii jiranii. Warri Amaaraa lafa qabate kana bulchiinsa caasaa warra jalattuu galchanii jiranii. Taahullee bulchiinsi kunini caasan isaatii fi hoggansi kulleen warra naannoo Tigraay biraattu beekamtii hin qabu jechuudhani akkasitti dubbatanii jiranii. Rakkoon biltsiginnaa Amaaraatii fi biltsiginnaa Tigraay jechuun bulchiinsi naannoo Amaaraatii fi naannoo Tigraay lachuu hammaachaa dhufu agarsiisa. Akkamiin akka furu mootummaan Abiy Ahmed haga ammattuu karoora hin qabu. Warri Amaaraa lafa kan hin fudhannaa humnaan jechaa jiranii. Warri Tigraay ammoo lafti nu kennin tokkolleen hin jirtu filannoo godhuu deemnayyuu qaama aangoo seera qabeessa filannoo argatettu naannoo kan bulchuu deemaa jechaa jiranii. Rakkoon bulchiinsa kan lamaan jidduutti jirtu hammaachaa dhufuu agarsiisa. Karaa biraatiin ammoo daangaa Itoophiyaatii fi Suudaan irratti walitti bu'iinsi akka geggeeffamaa jiru ka dubbatamaa jiru. Walitti bu'iinsi kunin lafa qonnaan badhaatu taate lafa jechuun Misaa Alfashiqaa jedhamu mootummaan Suudaanii torbaan tokkoon durattuu qabachuu yaala jiraar milishoonni naannoo Amaaraa waraana Suudaanii waliin walitti bu'anii namni hedduun madaahee akka jiru nama 10 oli nama 12 madaahee jedhama jira. Mootummaan Suudaanii tarkaanfii dubbii barbaada kanaaf adabbii cimaa fudhachuu akka danda'u maddii oduu Suudaan Tribune jedhu gabaasee jira. Yeroo ammaan tana milishoonni yookaan ammoo shiftoonni naannoo Amaaraa kan mootummaan Itoophiyaa deeggaruu baachuu haali isaanii ammaan tanatti hin beekamne lafa dhiyoo kana mootummaan Suudaan irra deebise keessatti gocha shiftummaa irratti bobba'anii jiranii yoo ka isaan adabanne taate mootummaan Suudaanii tarkaanfii cimaa naannoo kanattu shiftoota badii kan irrattu akka fudhatu ka dubbachuutti jiru. Lafti Alfaashiqaa jedhamtu kunin lafa Suudaaniiti. Itoophiyaan waggaa 25 oli to'attee qote bultoonni naannoo Amaaraa irra qotachaa ba'anii milishoonni ammaan tan lafa kana jechuun Suudaan jalattu deebi'uu deeggaruu hin barbaanne kunin
baduu barbadaahuu deemanii tarkaanfii irratti fudhannaa jechuudhani mootummaan Suudaanii akkasitti dubbatee jira. Alfaashiq lafa jedhamtu kana kiiloomeetirii 168 lafa taatu fudhannee lafa kaaree kiiloomeetirii 5,700 taatu bulchiinsa Suudaan jalatti deebisnee jira jechuudhani mootummaan Suudaanii dhiyoo kana ibsa baasuu ni yaadatama. Karaa biraatiin ammoo pirezidaantiin muummichi ministeera Suudaan dhiyoo Itoophiyaa dhufe marii guyyaa lamaatii fi dirree xayyaarattu Abiy Ahmed simatullee Abiy Ahmed irratti waan araara naannoo Tigraayitii fi rakkoo daangaa Itoophiyaa fi Suudaanii kana irratti waliigaluu dadhabanii sila sagantaa guyyaa lamaa fi dhufe sa'aatii lama keessattuu hooteelii isaatiin akkuma baheeni hooteelii irra deebi'ee kaartumittuu deebi'ee hariiroon Itoophiyaa fi Suudaanii akkas hammaachaa akka jirtu kadhagamaa jiru. Gaafa Afrikaa keessatti rakkoon biraa ammoo Soomaaliyaa fi Keenyaan balaan yookaan ammoo waldhabii warra lamaan jidduu jiru hammaatee jira. Keenyaan jechuun embaasii Soomaaliyaa cuftee jirti. Soomaaliyaanis embaasii ishii ka Mogadishoo jiru ka Keenyaa cuftee ambaasaadara Keenyaallee ariitee jirti. Abiy Ahmed warra kan lamaa walitti araarsuu fi pirezidaantii keenya Uhuru Kenyatta fi muummicha ministeera pirezidaantii Soomaaliyaa Farmaajo walitti fida araarsuu fi carraaqaa ture. Araarii sun jechuun ammaan tana akka hin taane ka mul'isaa jiru. Gaafii Afrikaa yeroo ammaan tana yaaddoo siyaasaa hamaa keessa jira. Waraanni naannoo Tigraayitii fi akkasumas walitti bu'iinsi biyyoota ollaa jidduu jiru hammaachuu akka danda'u ka himamaa jiru. Odeeffannoon keenya ka isin biraan eegaa jiru daawwattoota keenya akkuma itti fufettu jira. Gamtaan Awurooppaa gargaarsa maallaqa Itoophiyaa fi kennuu yaame yuuroo miiliyoonii 90 ugguruu isaa dubbatee jira. Gamtaan Awurooppaa kunni gargaarsa kana yeroo fi ugguree sababni ugguree fi naannoo Tigraay keessatti gargaarsi namoomaa akka barbaadamettu akka dhaqqabu mootummaan Itoophiyaa haala mijeessee jiru. Miidiyaaleen naannoo waraana kan deemte akka gabaastu mootummaan Itoophiyaa hayyama kennaa hin jiru. Waraanni akka dhaabbatullee mootummaan Itoophiyaa fedhii hin qabu waan taateef gargaarsa Itoophiyaa fi kennuu fi karoorfannee miiliyoonii 90 yuuroo miiliyoonii 90 kasila kennamuuf yaade ammaa fi gamtaan Awurooppaa akka uggureetu jira. Gamtaan Awurooppaa dhiyoo kanatti komishinerii gamtaa Awurooppaa kan dhimma gargaarsa namoomaa Yaanez Lenarchich nama jedhamtu Finfinnee fi Suudaanittu ergee haalii jechuun waraana ka Itoophiyaa kan naannoo Tigraay keessattuu gaggeeffamaa jiru kan irratti marii mootummaa Itoophiyaa fi Suudaanii wajjin godhe riippoortii Lenarchichin galtee gamtaa Awurooppaatiif kennite irratti hundaa'uudhaan gamtaan kun inni tarkaanfii kana fudhate. Gamtaan Awurooppaa bara darbee maallaqa miiliyoon $240 miti. Yuuroo miiliyoonii 240 mootummaa Itoophiyaatiif kennu Rooyitersii fi BBC'n gabaasanii jiran. Gamtaa Awurooppaa qofaa miti yeroo ammaan tana gargaarsa mootummaa Itoophiyaatiif kennu ka hambisuu murteeffate mootummaan Ameerikaa Doonaald Tiraamp miiliyoonii $140 Itoophiyaaf kennuu fi karoorfate irraa qabee jira. Baankiin addunyaas gargaarsa Itoophiyaaf kennu irraa qabee jira. Dhaabbanni maallaqa addunyaas gargaarsa Itoophiyaaf kennu dhaabee jira. Mootummaan Chaayinaas gargaarsa maallaqa mootummaa Itoophiyaatiif kennu irraa muree jira. Karaa biraatiin ammoo Imaaraatiin Arabaa ka Abiy Ahmed maallaqaan gargaaraa jirtu yeroo ammaan tana haalii waraanaa ka Itoophiyaa keessatti deemaa jiru kunni investimentii fi mijata akka hin taane dubbachaa jirti. Gargaarsi mootummaa Abiyyiitii kennitu dhaabbachuu akka danda'u dinagdeen Itoophiyaa haala hamaa keessattu jira. Lola akka malee roobee lola guddaa dhalatee akkasumas awwaannisa baran Itoophiyaa keessattuu ka'ee dhukkuba koronaa vaayirasii kanaa fi karaa biraatiin ammoo hokkarri siyaasaa biyya keessa jiru ajjeechaa Caaluu Hundeessaatiin wal qabatee ajjeechaa Benishaangul Gumuzii ka gurra farda uummattoota kibbaa keessatti waraana naannoo Tigraay keessatti fi akkasumas rakkoolee gurguddoo bakka adda addaattuu keessattuu gaggeeffamuun yeroo ammaan tana Itoophiyaan Abiy Ahmed rakkoo dinagdee hamaa keessa akka seente kan mul'isu bara dhufu dinagdeen Itoophiyaa akka hin guddanne ka dubbatamaa jiru yookaan ammoo riseeshinii keessa seenaa dinagdeen Itoophiyaa kontorfachuu deemaa jedhameeti. Bara kana dinagdeen Itoophiyaa ka bara wayyaanee persentii 10 oliin guddatu persentii 2 gadi qofaanii akka inni guddate ka dhagahamee jiru. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya ka isin biraan gayaa jirru akkuma itti fufettu jira. Naannoo Tigraay keessatti gargaarsa namoomaa dhiyeessuun akka malee rakkisaa jechuudhaan dubbatee jira. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ka dhimma ijoollee hordofu UNICEF ka jedhamu ijoollee miiliyoonii 2,300 kan naannoo Tigraay keessa jirtuu fi gargaarsa namoomaa dhiyeessuun rakkisaadha jechuudhaan dubbatee jira. UNICEF mootummaan Itoophiyaatii fi mootummoonni gamtoomanii gargaarsa dhiyeessuu fi walii galanillee haala ammaan tan jiruun waraanii bakka adda addaatti deemaa waan jiruu fi gargaarsa kana
lammiilee gargaarsa barbaadanii fi dhiyeessuun rakkisa akka tahe ka dubbatamaa jiru. Mootummaan Ingilizaa paarlaamaan isaa dhimma Itoophiyaa irrattu har'a wal mari'achaa oolee jira. Marii paarlaamaa Ingilizaa keessattuu geggeeffame har'a kan keessatti waraanii Itoophiyaatii fi naannoo Tigraay jidduutti geggeeffamaa jiru akka malee yaaddessa ta'uutti dubbatamee jira. Mootummaan Ingilizaa keessattuu yeroo ammaan tana waraana kan keessatti mootummaan Eertiraa hirmaate gabaasii jedhu gabaasa dhugaa fakkaatu gabaasii kunin akka malee akka yaaddessa tahee ka dubbatanii jiranii. Mootummaan Ingilizaa yeroo ammaan tana uummanni nagayaa gargaarsa gamtaa Awurooppaatii fi akkasumas maallaqa biyyoonni arjooman kennanii akka uummatii Tigraay argachuu hin dandeenye mootummaan Itoophiyaa haala dureetii fi akkasumas rakkoolee birookiraasii adda addaatiin uummatii nagayaa akka gargaarsi hin arganne godhuutu jira jechuudhaan himatee jira. Ajjeechaan naannoo Tigraay keessattuu uummata nagayaa irratti gaggeeffamaa jirulleen yaaddessa ta'uu dubbatee jira. Gamtaan Awurooppaa gargaarsa maallaqa Itoophiyaa fi kennu akka irra muru kanaan duratti akkuma dubbatee isinitti himne turre mootummaan Ingilizaalleen kanaan duratti gaafa Dammaqee Mokkonnin ministeerii haajaa alaa Itoophiyaa waraanii jalqabe London gaafa deeme yoo gargaarsi maallaqii mootummaan Ingilizaa Itoophiyaa kennu uummata rakkoo qabuuf yookaan uummata beelawaaf hin dhaqqabsine taane gargaarsa irraa kutaa jedhe dubbata ture. Ammaan tana mariin gargaarsa mootummaa Itoophiyaa irraa maallaqa kutuu gamtaa Awurooppaa qofa osoo hin taane biyya Ingilizaa keessalleetu jalqabamee jira. Gamtaan Awurooppaa yuuroo miliyoona 90 Itoophiyaa irraa qabee jira. Abiy Ahmed dhiyoo kana gargaarsi qabamirra jechuun dantaa hin qabne dubbatee jira. Itoophiyaan biyya kabaja barbaaddu hiyyeeyyidha malee birmadummaa kenna kabaja kenna saantimii ittiin gurguruu jedha dubbatee jira. Amma Ingilizilleen jechuun paarlaamaanis gargaarsa maallaqa Itoophiyaatiif kennu irra muruu akka danda'u ka dubbatamaa ture. Gaazexoonni biyya Awurooppaa yeroo ammaan tana Abiy Ahmed irrattu gabaasaa ciccimaa barreessaa jiranii. Gaazexoota san keessa gaazexaan Ingilizaa The Guardian Abiy Ahmed mootummaan isaa madda oduu kijibaa oomishaa jechuudhaan yeroo ammaan tana waraanallee godhe maddi oduu dhugaa ana qofa ofiin jechuudhaan waa'ee waraana Itoophiyaa kan naannoo Tigraayittuu gaggeeffamaa jiruu fi waraana naannoo adda addaa keessattuu gaggeeffamaa jiru irrattu ammaan tana ka waraanallee godhu kana mallee jeessu ka oduu kijiballee oomishu mootummaa Abiy Ahmed jechuudhaan akkas dubbatee jira. Mootummaan Abiy Ahmed hawaasa addunyaa odeeffannoo kijibaatiin sobaa jira jechuudhaan dubbatee jira. Miidiyaaleen akka Tiwiiterii fa'aati mootummaa Abiy Ahmed kijiba isaa kana saaxiluu hin dandeenye. Abiy Ahmed Feesbuukii fi Tiwiiterii irratti waan inni barreessu baay'een kijibaadha. Haa ta'uuti malee akka pireezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp fayyaal deemanii yoonni odeeffannoo dharaa yookaan soba barreessu Tiwiiteriin Feesbuukiin odeeffannoon kun soba yookaan hin mirkanoofne jedhama. Abiy Ahmed jal deemanii odeeffannoo isaa saaxiluu hin dandeenye. Ijoolleen gar Suudanittuu hin baqannee jedhe garuu gabaasii mootummoota gamtoomanii baqattoota Suudanitti dhufan keessa harki 50 olii ijoolleedha. Uummatii nagaa tokkolleen hin doone jedhe garuu uummatii nagaa duhu mootummoonni gamtooman mirkaneessa jira. Gabaasa Abiy Ahmed kadhara ka mootummaa saaxiluu irratti Feesbuukii fi Tiwiiterii fi miidiyaan hawaasummaa itti gaafatamummaa hojjechuu qabanii bakkaan hin geenne hin hojjenne. Kanaafuu oduu kijibaa kan saaxiluu irratti cimsanii akka hojjechuu qabanii dubbatame jira. Abiy Ahmed karaan inni ittiin deemaa jiru yeroo ammaan tana namni Noobeelii nagayaa bara darbe argate Itoophiyaa fi gaafa Afrikaallee gara gaaga'amiinsa siyaasaa hamaa keessa galchee biyyi isaa keessattuu wal waraansa walii uume jechuudhaan gaazexaan biyya Germany Der Spiegel barreessee jira. Der Spiegel akka jedhutti Abiy Ahmed yeroo ammaan tana fudhatamaan isaa sabaa fi sablammii Itoophiyaa birattu akka malee gabbu'ee jira jechuudhaan dubbatee jira. Akka gabaasa Der Spiegel kanaatiin Abiy Ahmed warra Oromoo ka isa aangootti fidanii hedduun wal dhabee garii ammaan tana mana hidhaa jira. Warra Tigraay ka isa guddisee aangoo fi isa jechuun qopheessaa ture warra jalattu leenji'aa ture warra leeratu waraana banee jira. Ammaan tana Abiy Ahmed yoo jechuun warri jechuun magaalaa keessa jiranii ka ilaalcha Amaaraa qaban deeggaran malee fudhatamiinsi isaa Oromiyaa fi Itoophiyaa bakka adda addaa keessattuu gabbu'ee jira jechuudhaan akkasittuu qeeqee jira. Gaazexaan Washington Post fi New York Times illee lachuu warra torbaan kan keessatti barruu barreessaniin Abiy Ahmed biyya Itoophiyaa gara jechuun abbaa irrummaa hamaattuu geessaa jira. Marii fi haasawaa fi balbaltii isaa banaa miti. Mootummooleen lixaa keessattuu Ameerikaa fi gamtaan Awurooppaa rakkoon ammaan tan deemaa jirtu ka Tigraay kulleen karaa nagaatiin akka furattee Itoophiyaa keessatti mariin hunda hammachiisa ta'e godhamu dhiibbaan irratti godhamu akka qabu ka barreessaa jiran. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoo keenya ka isin biraanii gayaa jirru itti fufaa jirra. Hidhaa fi ajjeechaan Oromiyaa keessattuu akka malee hammaachaa akka jiru ka dubbatamaa jiru. Hidhamtoonni siyaasaa godina Jimmaa aanaa Saqqaa keessattuu hidhamanii
mana murtiitu dhiyaatanillee haga caaluun hundeeffame ji'a 5 oli qabatamaan jechuun himati warri ittiin himatamee fi ragaan irrattuu dhiyaatee hin jiru. Hidhamtoonni kunin warri dhukkubaa qabanillee yaalii argachaa hin jiranii maatii warra akka hin laallille godhamaa jira jechuudhaan odeeffannoon godina Jimmaa ana saqqaa irraa baatu akkasitti mul'isa jira. Bulchiinsa Finfinnee kutaa bulchiinsa Qaallitti keessatti manneen barnoota kanaan dura afaan Oromootiin barsiisanii barnoota afaan Amaaraa kennuu qabdanii yookaan ammoo dabalataanii barnooti afaan Amaaraatii fi afaanii Amaaraa akka barnoota guutuutti ta'ee hojjechuu qaba qophaa'uu qabdan jechuudhaani barsiisonni nutti himamee jechaa jiranii. Barsiisonni kunniin kanaan dura manneen barumsaa afaan Oromoo kana dandeettii afaan Oromoo barsiisuu qabnuuni qaxaramnee hojii jalqabne nu muuxannoo afaan barsiisuu afaan Amaariffaa barsiisuu illee hin qabnu maaliif kaarikuleemiin haaraa afaan Amaaraatiin barsiisuu kunniin man barumsa san keessattuu hojiirra kenni oolee nu hin galle jechaa dubbachaa jiranii. Manneen barumsa afaan Oromoo barsiisanii kutaa bulchiinsa Qaallitti kunniin manneen barumsa afaan Amaaraa barsiisan hedduutu jiru. Manni afaan Oromoo barsiisan tokko lamaan sunniin ammaan tana akka afaan Amaaraa illee barsiisan yookaan gariin isaanii guutumaa guutuutti afaan Amaaraa qofa akka barsiisanii dhiibbaan nurrattu godhamaa jira jechuudhaan dubbachaa jiranii. Akka barsiisotii kun jedhanitti warra jechuun afaan Amaaraa as keessatti barsiifamuu hin qabu jedhanii mormanii barsiisota lamallee hidhamuu isaanii gabaasanii jiranii. Suniin alatti barattoota afaan Amaaraa hin barannu jettanii nama gurmeessan jiranillee mana barumsaa kutaa bulchiinsa Qaallitti keessa afaan Oromoo barsiisaa jiranii hidhaa akka jiranii gabaafamaa jiru. Godina Harargee Lixaatii fi Harargee Bahaa keessatti barsiistonni barattoota akka basaasanii godhaa jira gabaasii achirraa dhufaa jiru. Ana Mi'eessoo magaalaa Mi'eessootii fi magaalaa Asebootii keessatti barsiisonni barattoota barsiisanii ilaalcha warra gamaggamuudhanii yoo namni tokkini ilaalcha biltsiginnaa kan hin deeggarre taate poolisii magaalaa yookaan ammoo kutaa bulchiinsa wajjin dubbachuudhanii barattoota ilaalchi jechuun mootummaa hin deeggarre ilaalcha baa'oo shaneetii fi kabaa'oo shanee qabanii hiisisaa jiran jechuudhanii manni barumsaa ammaan tana jechuun bakka dirree barumsaa barataanii barsiisa irraa baratu hin taane barsiisota jechuun aballii fi minda sanii dabalee jechuudhanii basaastotaa fi qaama jechuun tikattu geeddaraa jiran jechuudhanii odeessan kennanii ka Harargee Lixaatii fi Harargee Bahaa irraa nu dhaqqabe akkasii jiranii. Odeeffannoon gosa kana godina Harargee Bahaa Haramaayaa Awwadaayii fi Dadaris keessatti mul'attee jirti jechuudhanii odeeffannoon achirraa dhuftu akkasittuu addeessaa jirti. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo waan nu daawwattan nu hordoftaniif hedduu isin galateeffannaa. Odeeffannoon keenya kasaatii kana gaggabaabduun kanuma galgala odeeffannoo bal'aanii walitti dachaanaa haga sunii fi naga keessa nu jiraadha. Guyyaa gaarii halkan gaarii isinii fi haa ta'uti.